Namni dirqama gargaaramuuf cabuu, madaa'uu, kufuu, du'uu hin qabu. Maali gisee namni tokko du'e akkana hin jettanii? Osoo hin du'ii wal gargaaruu qabnaa, osoo hin cabiin silaa wal bira dhaabbachuu qabnaa. Makmaaksa Oromooti moo maal akkas waliin jechaa turtan bar. Osoo hin cabiin haa gargaarru, osoo hin kufiin haa dhaabbannu, osoo inni fayyaa haa ta'ee maarree haa taanu jettan. Kanaa miti amma. Micoon tun rakkattee rakkoo xiqqoodha. Rakkoo xiqqishoo rakkoo guddoos miti bakka. Uummanni maal jechaa jira naa galaan jiru dhageeffadha. Bakka rakkattee rakkoon sun rakkoo guddoos miti. Jaalala uummatni isii qabuuf arkinee gargaare bar nuti bar lafaa kaanee haa gargaaramtu jenne bar uummataatu hin gargaarraa. Jaalatee miciyyoo uummanni jaalatee argitanii uummanni miciyyoo tana jaalatee maal jaan hin gargaarra. Waraqaa hin tolchinaaf jaan. Ummatumaa jee kanas ammas ka arrabsaa jiru immoo ijoolluma takka takka jechuudha. Isin galee duraanis murtii nuti murteessinee miti murtii uummanni murteesse ammas ta'ee ta'ee maallaqni gahee jiraaf dhugaa walitti dubbannaa gahee jiraaf maallaqni haa daleessifattu carraa waan isiin barbaadu isiitu beeka yookiin dalagattee mana madaam seenu gin dirqama namarraa wanti jechuu qabdi jechuudha namni uummanni gaa uummat mana nama bultiitii achumaan immoo ijoollee qabanii finne irra keenya akka Oromootti anaa fi ana qofa osoo hin ta'in hunda keenyaatu fidee irra kaa'e waan ta'eef hawwiin illeen haqa qabdi irra laalinaa wanti hin jeenaani wallaahi laazim hanqina nama danda'u tokko dandeessee jirti gizee boochus boo'irraa as qabdee gizee ofin ajjeesettee fiidees as qabanii ofi qabanii Hamaa koo hamataa koo jedha isin galee Oromoodha isiin illeen ofitti qabdee jirti. Wallaahi dhugaa walii himuun bareeda bara. Yaa maali inni namni isaan caalee isii qabee hin jiru wallaahi laaziim. Hawwiin loleenii maarreen loleenii osoo hin ta'in akka nama tokkotti dandeessee jirti. Waan takka miciyyoon ijoollummaa itti jira lafaa kaatee lolti hin dhiisti baay'izawwee. Ay maakii. Namni anaafuu akkana dubbatu hin jiru bara. An namaaf garuu namni akka kiyyaa wallaahi an namni naan ta'u namaaf garuu nin ta'a. Nama akka kiyyaa ni jira. ሰው አይወጣልኝም። እኔ ግን ለሰው አይኔን አውጥቼ ነው የምከራከረው። ወላሂ dhugaa kiyya namaaf akka waan wantii kiyyatti ija baaseetiin takaraakara jechuudha. Wallaahi laaziim. Anaaf ግን namni hin ba'u wallaahi. Badaas godhee guutus godhee numa arrabsama. Amma ani kaleessa giiftii giseen kan nuuf wallaahi giiftii keessaan qabu ture geemii taphachaan jiru eessaan fide ግን itti guuttadheetiin kanneef jechuu because maaliif haadha ittee na yaamti sini galee anis akka ilmoo tiyya akka obboleettii tiyyatti ilaala sini galee miti. Kanaafuu geemii isinirraa yoo nafe bareedaa hin ta'u jeetiin dhaqee kaardii itti guuttadhee waan danda'u puush godheef jechuudha. Isaan irratti illee arrabsinaa arrabsamaa jirra jechuudha. Puush hin goone jaaniin arrabsaa jiran isaan irratti illee jechuudha. Kanaafuu maal jechuu barbaadeeti arraba hin arrabsinaati. Kottu beekanaa dura piroofaayilii kan kee jijjiiradhu. Okay. Piroofaayilii kan kee jijjiiradhu obboleessa kiyya. Michii sa'a ja'a fakkaata piroofaayiliin kan kee. Allaatti osoo waa asiin achi deemtu riqa fuudhu deemtu fakkaata. Suuraa maskootii irraan kaatee nama arrabsita obboleessoo. Bara namni suuraa hulaa jala kaa'uu dhiise ati maskootiin kaatee nama arrabsita. Zift. Aan naman tuqu malee yoo nama tuqe wallaahi laxi lixi godhee lafa si kaa'an. Nama callisu ofirraa sodaadhaa gisee waa jennu wallaahi hecha hecha jette wallaahi laaziim. Intala የጭሮ ልጅ ለዛው መናሪያ ነው ሰፈር ገባ ልክ ነው የምነግርህ። አባ fedhe beekaa callisna malee nama jala nurraan bireedu jennee. Amma hin qaafadhaa. Uummanni na koolaa jiru rabbi. Wallahi guys, gis tokko tokko namni tokko tokko obsa isin ficcisiisa. Wallahi guys, dhiifama naa godha. Wallahi namni gis takka tokko obsa isin fixachiisanii beektan I'm sorry warra balkaaba. Way waan jeen arrabsiisuu argitan bar nama aarsaa bar warra bal. Oh my God, I'm sorry, I'm sorry guys. Dhiifama naa godha. Dhiifama naa godha ashi. Waan isin na kabajjaniif nama kabajjanirraa waan badaa dhaga'uun nama ulfaataa misaniif isin kabaju waan isin kabajuuf wallaahi. Maal godhaa jirtu tunuu mee muyit irraa haasna. Akkasii yaaboo quuftu san hin arrabsinaati. Dhiisaanii yaa uummata bakka. Haaya ati hoo maali jirta? Maaliin jira ree nagaa mafoon jira. Atis geemii taphachuu deemta jaan yoom taphattoo? Haa nan taphadha ani garuu nan taphadha. Amma maakii sitti ni maa dhagaye. Ani hojiin hojjedha miniire. Naa kaza booda Biree sa'aatii raftii keetii beeksisa yoo argatte hojjechuu hin dandeessaa naan jedhe. Ayee bakka rakkoon qabu naa barbaade nan hojjedha jedheeni itti haasofnee turre. Kazaa har'a hiriyaa isaa bukkeedha gaaddanyuma isaadha. Suuqii mana giftii kennamu jechuudha ababaa ashaangulliitii. Beeksisa hojjedheefi ture garuu viidiyoo suni sa'aatii sa'aatii yoo inni amma laayikii 20,000 galte birri Itoophiyaa 100,000 sii galcha naan jedhe. Yoon amma gale ammuma naa dabarsaa garuu guyyaa tokko darbee jennaan intinaadha in kashafaa naan jedhe. Innaa amma 11,000 geenye irraa ijoollee si jala jiranis itti minaa laayikii bichaa naaf haa godhan. Beeskisa. Naan galle. Wallaahi irra deebi naan galle. Oi viidiyoo si dhageeffachiisu. Atummaan irra deebi. Viidiyoo namaa nan dhageessine atummaan irra deebi. Kan namaa miti kiyya. Beeksisa hojjetta. Beeksisa qarshii maali fooloo chaalenjii fooloo sii kenname. No, challenge follow miti mana uffataan bees mana giftii ashaangulliitii fa'aa ababaa fa'aa namaa kennamu jira mini. Qarshii meeqa beeksista maallaqa guddaadha. Yoo amma laayikiidhaan laayikii kinola. Minimin qarshii meeqatti akka beeksisu garuu. Beeksisa hojjechuu deemaa jirra. Yoo beeksisni kun 20,000 argate laayikii. Laayikii 20,000 argate. Biiftuudha qarshii Itoophiyaa 100,000. Adaraa keessan. Kanaafuu hundi keessan laayikii sheer godhaafi. Si galee amma maati? Kinoo. Takka akka irratti naa galee hin beeku. Takka akka irratti naa galee hin beeku naa galee naa galee jira wallaahi bayyootiin dazaarii gabtuun nyaaqam hedduu naa gale. Dhage. Ashi. Na wallahi keessummaa nama bira jira isin galee as ollumaa shiituma ol fadhee dhage. Wanta akkasitti 20,000 jechuun gizuma waan akkumatti taphattee laayikuma nama 20,000 sii godhu sanii mi? Kinoo amma bakka viidiyoo kana viidiyoo kana koo laayikii 20,000 naa galchuu birri Itoophiyaa 100,000 naa galaa naammoo. Akkasitti miti erga hojjechuu qabdu. Dirqama haasooyteeti walleedhaan waan tokko tokko hin hojjettu ati. Meeqa siif godhan amma? Ammaaraan hin barbaadu. Amma kuma meeqa galee qolan naqee. Amma hin gadhiise sa'aatii 2 ergaan gadhiise. 12,000 8,000 8,000 bichaa tafe 12,000 ga'e. Laayikii 12,000 argattee? Ee sa'aatii 2 keessatti. Jaalaan na qabee of ajjeesuu deema ittisuma viidiyoon hojjettu guzuma san 20,000 fooloo laayikii 20,000 argattaa koomantii 5,000 ol argattaa sammoota 100,000tti ta fudhatte viidiyoo hiite jechuu sammoota namni ni iyyaa ni dhiistati akkasuma gootaan Oromoo waan gaafattoon 100,000 naa kan nu deema jettee siif hin godhan ayyee amma. Ara hin gocha.